Gorsa gabaabduu. Namaaf jettee yeroo ta'e hin gubin jaalatuuf jettee jaalachuuf hin rakkatin kan eenyummaa kee beeku si jaalata waan ta'eef waan gaarii gootu hundatti gatii isaa ilma namarraa hin eeggatin waaqarraa galata eeggadhu waan ta'eef nama tokko jaalattee yoo dhabde itti hin gaddin sababni isaa uumaan akka isaa siif hin taane waan beekuuf sirraa qaba waan ta'eef jaalalli dhugaa dhoksaa hin qabu gaafii hin qabu jibbas hin qabu wal tuffis hin qabu wal qoomis hin qabu walitti mufachuu yoo jiraates walirraa fagaachuu hin qabu jaalalli dhugaa onnee qulqulluu kan barbaada hiriyaan gantuu waa sadiidha isheenis qoree bishaan keessaa bofa marga keessaa summii midhaan keessaatiin hiriyaan dhugaa waa sagalanu bakka 90tti addasii baham addee jiru dhoksa jiru gorsaa jiru qajeelchaa jiru dahoo sammuu irkoo guyyaa rakkoo galma keessa kaayyoo keetiin jajjabeessaa hojii keetiitiin boraafataa karaa guddinaatiin hiriyaa sobaamanaa diina dhugaa wayyaam maaliif seeteem diinni akka diinatti beekteef irraa eeydam garuu hiriyaa gadheensi fakkaatee si nyaataam kaayyoon hiriyaa gadhee jireenya kee balleessee barbadeessee namaa gadi si gochuudhaam agartuu kee jaamsee ija kee balleessuudhaam miila kee mummuree tarkaanfii si kutuudhaam harka kee si hidhee hojiirraa si hambisuudhaam sammuu kee maraachee baasee si saaxiluudhaam fuudhaa fi heeruma si dhorkee manatti si hambisuudhaam ummata keessattis maqaa kee xiqqeessuudhaam hiriyaan dhugaa hoo karaa hamturraa si dhorkee karaa qajeelchutti si hawwaam yeroo ati gaarii hojjette si wajjin gammadaam yoo ati rifatte si wajjin cinqamaam bakka ati hin jirretti toltuu kee haasawaan utubaa siif tahee mana kee si ijaaraam ol fuudhee si ba'aatee tabbarra yookaan gaararra si dhaabaam kabaja siif laatee maqaa kee ol qabaam gammachuu gammadee gadda ati gaddite toltutti si jijjiiram dhibee kee hundumaaf qoricha si taham galatooma chaanela muraaxooroo waan laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan nu moggaa dhaabbadhaan isiniin ja'am warroonni maatii keenyatti dabalamuu feetan guutuun keessan akka maatii keenyatti dabalamtan anaa dhufu harki keenya bal'aa manni keenya bal'aan isiniin ja'am assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh